Jireenya keenya keessa kubbaawwan 5 akka jiran ni beektuu laata? Maatii koo akkam jirtan? Har'a immoo kubbaawwan jireenya keenya keessa jiran shanan qabadhee isiniif dhufeera. Warreen chaanaalii koof haarawaa taatan subscribe gochuu hin dagatinaa, hanga xumuraatti na waliin turaan affeerraa kooti. Jireenya keenya keessa kubbaawwan 5 jiru. Shanan keessaa lamaan kufnaan utaalanii ni deebi'u. Sadan garuu kufnaan hin ka'an. Akka birciqqooti nu jalaa caccabu. Isaan kun kunuunsa, sossobbii barbaadan. Lamaan utaalanii deebi'ani hojii fi hiriyoota keenya. Hojiin kee yoo si jalaa bade sirreeffamuu ni danda'a. Barnoota kee yoo kufte irra deebitee qo'attee qoramtee qabxii gaarii fiduu ni dandeecha. Hiriyaan deemnan akkasumas hiriyaan ni dhufa. Hiriyaan kee yoo si muufachiise Rabbi hiriyaa gaarii kan biraa siif kennuu ni danda'a. Kanaafuu hojii fi hiriyaan dhabde taanan deebistee ni argatta. Wantoonni sadan kun garuu, kubbaan sadan hafan kun garuu kufnaan kufam deebistee hin kaastu, si jalaa caccabu, tiriitmantii addaatu barbaadu. Kan jalqabaa fayyaadha. Fayyaa kee eeguu qabda. Al tokko tokko dhukkuboonni erga dhukkubsattee booda hin fayyine ni jiru. Jiran kufanii ka'uu kan dadhaban. Sababa hojiitiin of miidhanii yookaan sababa wayiitiin of miidhanii hanga xumuraatti dhibamtoota kan ta'an jiru. Fayyaa keetiif dursa kennuu qabda. Ofii keef dursa kenni. Inni lammaffaa kan deebisuu hin dandeenye maatii keeti. Maatii kee yoo miite, yoo muufachiiste, deebistee kiisuudhaaf carraa dhabuu dandeecha. Sababni isaa irra deebi'amee maatiin biraa siif hin kennamu. Irra deebitee hiriyaa biraa argachuu ni dandeecha. Garuu maatiin kee irra deebi'amee siif hin kennamu. Haadha, abbaa fi ijoolleen irra deebi'amanii siif hin kennaman. Kanaafuu isaan muufachiisuu hin qabdu. Sadaffaa fi baay'ee murteessan garuu jireenya hafuuraa keeti. Hariiroo Rabbi waliin qabdu. Isa yoo kutte jireenya jiraachuu dhaabuu ni dandeecha. Maaliif jiraachuun kee kan jiru hariiroo uumaa kee waliin qabdu keessaani. Isaan gargar baatee daqiiqaaf jiraachuu hin dandeechu. Kanaafuu sadeen sirriitti sossobadhu too jiraadhu, kunuunsa addaaf barbaadu. Maatii koo, hanga ammaatti waan na waliin turtaniif galatooma. Viidiyoo biraatiin hanga wal agarrutti nagaan naaf turaa.